Oduu gaggabaaboo waaree kanaaf qabanneen isinitti maansara sabaatiin godina Shawaa Lixaa aanaa Meettaa Roobii ganda Warqee Walansuu jedhamu keessatti humnoonni mootummaa qonnaan bultoota nagaa irratti dhukaasa bananii lubbuun namaa darbuun himame. Jiraattonni OMN itti akka himanitti bakka waraanni bilisummaa Oromoo jiru himuu diddan jedhamuun dhukaasni baname. Namoota ajjeefaman malees namoota hedduu irratti reebichi hamaan raawwatamuu himaniiti jiru. Adoolessa 17 bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaatti irraa eegalee Aanaa Meettaa Roobii keessatti humnoonni mootummaa haala kanaan dura hin baratamneen bobbaafamanii jiraachuu kan himan maddeen Oromiyaa miidiyaa neetworkii garasii dubbisee gandoota aanichaa keessatti ajjeechaan suukaneessaa fiidhaan hammaachuu himan. Abbaa maatii hedduu kan ta'an maanguddoon ganda Warqee Walansuu obbo Tolosaa Raggaasaa namoota guyyaa 5 dura ajjeefaman keessaa tokko akka ta'an maddeen keenya himaniiti jiru. Oduma wal qabateen godina Shawaa Kibba Lixaa keessatti ajjeechaadhaa fi daraan uummata irratti humnoota mootummaan raawwatamu akkaan hammaachuu jiraattonni himaati jiru. Jiraattonni OMN'if yaada isaanii kennan namoota nagaa ajjeesuu manneen jiraattotaa gubuu qabeenya uummataa saamuun jiraattota jumlaan mana hidhaatti guuruun garmalee babal'achuu dubbataniiti jiru. Gochaan kun aanaalee Wancii, Ammayyaa, Walisoo, Gooroo fi kanneen biroo keessatti akkaan babal'achuu eeranii uummanni rakkoo guddaa keessa jiraachuu ibsaniiti jiru. Gochaan humnoota mootummaa kun uummata garmalee dallansiisus himaniiti jiru. Giddu galeessuma Oromiyaatti godina Shawaa Kaabaa fi Cheetti ajaja mana murtii malee hidhaan jumlaa fi dhiittaan mirga namoomaa hamaan uummata irratti loltoota mootummaatiin raawwatamaa jiraachuu jiraattonni himan. Qabata waraana bilisummaa Oromootiin namoonni nagaa 200 ol loltoota mootummaan bobbaaseen qabamanii kaampii humna addaa Oromiyaa fi Cheetti argamutti hidhamuun dararamaa jirus jedhameeti jira. Akka maddeen naannichaa OMN'f eeruu laatan jedhanitti namoonni hidhaman abbootii qabeenyaa, ogeeyyii seeraa, qonnaan bultoota, qeerroo fi qarreedha. Namoonni hidhaman kunniin mana murtiitti osoo hin dhiyaatiin kaampii waraanaa kana keessatti dararaa hamaaf saaxilamaa jiru jedhan maddeen OMN'f odeeffannoo laatan. Godina Wallagga Bahaa aanaa Gudaayyaa Biilaatti humnoonni mootummaa waraana bilisummaa Oromootu isin bira kaawwate jechuun qabeenya hawaasaa saamaa fi gubaa jiraachuu jiraattonni himan. Gandoota baadiyyaa fi magaalaa Biilaa dabalatee humnoonni nageenyaa mootummaa qabata qabeenya waraana bilisummaa Oromoo kunuunsaa jirtu jedhamuun midhaan, loonii fi qabeenya adda addaa nu jala saamaa jiru jechuun hawaasni komii qaban himaniiti jiru. Opereeshinii waraana bilisummaa Oromoo qabata jedhuun humnoonni federaalaa fi naannoo akkasumas hidhattoonni Amaaraa gara godinaalee Wallaggaa afranitti bobbaafamanii jiraachuun yaadatama. Bu'uuruma kanaan aanaalee godina Wallagga Bahaa adda addaa keessatti humnoonni mootummaa qabeenyi keessan kan waboon isin bira kaawwateedha jechuun hawaasa nagaa saamaa jiraachuu gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Oduu biraatiin haati warraa Jeneraal Daraaroo Guyyee humnoota mootummaatiin qabamanii hidhamuu miseensonni maatii Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himan. Haati warraa Jeneraal Daraaroo godina Arsii Lixaa aanaa Shaashamannee ganda Xaaxessaa Daddeessaa irraa qabamuun magaalaa Shaashamannee ganda Duwwaa Sadiitti akka hidhaman himuu maatiin. Intalti Jeneraal Daraaroo Guyyeetis erga hidhamtee ji'a tokko guutuuf guyyaa muraasni afur odeeffanne. Bakki Jeneraal Daraaroo Guyyee itti hidhamanii jiranis Arsii Lixaa magaalaa Daabbaa ta'uu maatii irraa odeeffanneeti jirra. Maatiin Daraaroo Guyyee cuftii qabata waraana bilisummaa Oromoo deeggartuu nyaata soortuu fi hidhata wajjin qabduutiin adamfamaa jiraachuu miseensonni maatii himanii jiru. Godina Arsii aanaalee akka Collee, Sirkaa, Heexossaa fi godina Arsii Lixaa aanaalee Shaashamannee fi Nansaboo keessatti qabata waraana bilisummaa Oromoo deeggartuu jedhuun hidhaa dararaa fi ajjechaan hawaasa nagaa irratti humnoota mootummaatiin raawwatamaa jiru hammaachuu jiraattonni dubbataniiti jiru. Godina Harargee Lixaa aanaa Odaa Bultum Araddaa 26 keessatti humni addaa Oromiyaa namoota nagaa 5 sanbata darbee ajjeesuun ibsame. Ajjeechaa kana waliin wal qabatee haalli naannichaa jiru akkaan hammaataa ta'uu jiraattonni himan. Akka jiraattonni OMN'f yaada kennan himanitti humnoonni addaa poolisii Oromiyaa aanaa Odaa Bultum keessatti namoota nagaa 5 ajjeesuun 2 madeessaniiti jiru. Namoonni ajjeefaman kunneen yakka homaatu kan hin qabne namoota nagaatis jedhan. Maqaan namoota ajjeefamanii Muhammad Aliyyi Saadiqoo, Aliyyi Muhammad Addaayyuu, Aishaa Ibrahim Adam, Dubaay Usmaan Hasan, Gamteessaa Aliyyi Muhammad ta'uu jiraattota irraa odeeffanne. Oduu biraatiin Komishinii Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa balaa hongee naannoo Oromiyaa fi Somaaleetti dhaqqabeef mootummaan federaalaa fi naannolee deebii gahaa hin kennineef jedhe. Komishinichi ibsa adoolessa 26 bara 2022 baaseen akka jedhetti mootummaan federaalaa fi mootummoonni naannolee hongee naannicha mudateef yeroon deebii waan hin kennineef miidhaan dhaqqabe guddaadha jedhe. Naannoo Oromiyaa godina Booranaa aanaa Yaabelloo, Taltallee, Dubuluuqa, Dirree fi Mooyyalee akkasuma naannoo Somaaliyaa godinaalee Goodee, Adaadilee, Jararii fi Fufan keessatti hordoffii taasisuu kan addeesse Komishinii Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa hojii ittisaa
miidhaa xiqqeessuu fi balaa beeksisuu hin hojjetamne sababa kanaanis miidhaan guddaan dhaqqabee jiraachuu ibse. Godinaalee Oromiyaa 8 jechuun godina Baalee, Baalee Bahaa, Boorana, Gujii Lixaa, Harargee Bahaa, Harargee Lixaa, Shawaa Bahaa hongeen hamaan kan mudate yommuu ta'u beeyladoonni miiliyoona takka tuqaa 3 ol ta'u namoonni ammoo miiliyoona 4 ol ta'an rakkoof saaxilamanii jiraachuutu himame. Dhaabbanni misoomaa US uummata Itoophiyaaf gargaarsa namoomaa doolaara miiliyoona 400 fi miiliyoona 88 arjoome. Dhaabbanni misoomaa addunyaa United States USAID mallaqichi gargaarsa namoomaa barbaachisaa ta'eef oola jedhe. Gargaarsichi arjoomamuu imbaasii United States Finfinnee jirutu hime. Mallaqni gargaarsaa kun jiraattota biyyattii miiliyoona 4.8 warreen gargaarsa namoomaa atantamaa barbaadaniif kan oolu akka ta'e beeksisee imbaasicha. Gargaarsa kana keessaa warreen naannoo isaaniitti bakka waa bitatan hin garbuu, zayita nyaataa fi kanneen biroo bitanii dhiyeessuudhaaf warreen kaan immoo akka gabaa naannoo isaanii irraa bitan mallaqa harkatti kennuudhaan sochii dinagdee jajjabeessuuf kan oolu ta'uu hubachiiseeti jira. Akkasumas daa'imman nyaata madaalawaa dhabuudhaan miidhaan irra gahaa jiru kan miiliyoona takka tuqaa 6 ta'aniif dhaabbilee wal'aansaa garaagaraa keessa jiraniifis gargaarsichi ni taasifamaa jedhameeti jira. Oduu keenya xumuraatiin pirezidaantiin mootummaa Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el gaafiin keenya deebii yoo hin argatin lola itti fufnaa jiran. Kana kan jedhan Dr. Dabratsiyoon ibsa miidiyaa naannichaa irratti kennanii yommuu ta'u wal waraansi mootummaa federaalaa wajjin taasifamaa jiru karaa nagaa fi marii siyaasaatiin akka furamu fedhii qaban ibsaniiti jiru. Haa ta'u malee tajaajilawwan bu'uuraa addaan citanii fi naannoleen Tigraay heera irra jiran yoo hin deebi'in mariin akka itti fufuu hin dandeenye ibsaniiti jiru. Haaldureewwan mariif ka'an irratti deebii eeggachaa jiraachuu kan himan Dr. Dabratsiyoon dhimmicha Ameerikaan waan harkaa qabduuf deebii eegaa jirra. Deebii yoo hin argatin ammoo lola itti fufnaa jiraniiti jiru. Kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii oduun gaggabaaboo guyyaa kanaaf qabannee kana fakkaata. Bal'inni isaa oduu galgalaa keessaa argattu. Qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii itti fufu turtii gaarii.